Oromiyaa Media Network oduu joora fi qabnu isin dhageessifna oduu waliin aan Usmaan Abdulatiifi. Gudina Harargee Bahaa Qeerroon Aanaa Jaarsoo Waraddaa Aannannoo Mixee halkanii Daalola ittisaa godhaniin waraana addaa naannoo Soomaalii lama ajjeesanii afur akka booji'an maddeen gabaasan. Anuma kanatti ganama irraa basaastonni waraana addaa naannoo Soomaalii waliin hidhata qaban kunneen konkolaataa waajjira araddaa aannannoo Mixee ittiin sosa'aa turan Qeerroo fi poolisii Oromiyaatiin to'annoo jala oolfamu dhagahame. Godina Harargee Lixaa aanaa Me'esoo fi aanaa Hawwii guddinaatti hiriira godhamaa jiruun hidhattoonni poolisoota addaa naannoo Soomaalee uummata irratti dhukaasaa banuun namoota hedduu irratti miidhaa geessisanii akka jiran maddeen gabaasan. Jiraattota aanaa Me'esoo irraa ammoo namoonni sadii rasaasan kan madaa'an hoggaa ta'u, Hawwii guddinaa irraa ammoo namni lama wareegamuun himame. Godina Harargee Bahaa aanaa Cinaaqsanitti erga koree bittinneessaan Oromiyaa fi milishaan araddaa torbaan kuteessan qaleerraa eebbifaman waliin ta'uudhaan tarkaanfii itti gaafatamaa bulchiinsaa fi nageenya Mohaammayyuuyyaa fi itti aanaa bulchiinsaa fi nageenya nama qolsaa'ee ja'amu irratti fudhataniin guyyaa tokkoof namoota kanneen hidhaa erga bulchaniin booda guyyaa isniinaa yookiin wiixataarraa jalqabee guyyaa afuriif aanaan Cinaaqsan bulchiinsa malee bulaa waan jirtuuf uummata aanaa Cinaaqsaniin akkiif eeggatan itti nuuf dhaamaa jechuun maddeen OMN itti himan. Ogeeyyoonni seektoroota fayyaa Oromiyaa irraa waltajjii guyyaa afuriif magaalaa Adaamaa galma Abbaa Gadaa turan lammiilee naannoo Soomaalii irraa buqqa'aniif durgoo isaanii irraa qarshii 1,600 walitti qabuun himame. Ogeeyyoonni kunniin taraan duraas gama waajjira isaaniitiin deeggarsa godhanii kan jiran ibsuun gara fuulduraattis gama hanga lammiileen Oromoo buqqa'an kunniin qubatanitti deeggarsa jalqaban cimsanii kan itti dhufan ta'uu beeksisan. Godina Harargee Bahaa aanaa qarsaa araddaa handhuura kosumutti lammiilee shira mootummaa naannoo Soomaaleetiin buqqaafaman deeggaruudhaaf kan oolu sangoota sagalii fi qarshiin 1,186 walitti qabamee jira. Haaluma walfakkaatuun magaalaa Awwadaatti jilli ulamaa'ota Oromoo Sheekha Sheekootaa Sheekh Aadam Tuulaatiin hoogganamu qarshii 1,000,000 ol walitti qabuun dhagahame. Gargaarsi aalimoota Oromootiin godhamaa jiru kun ganamarraatis itti dhufee jiraachuun himan. Seenaa muuziqaa Oromoo keessatti beekamaa fi jaalatamaa kan ta'e aartist Yoonuus Abdullaahii rakkoo hamaa keessatti akka argamu ibse. Yeroo ammaa magaalaa Finfinnee keessa jiraataa kan jiru aartist Yoonuus Abdullaahii rakkoo jireenyaa fi fayyaa qabu yaada OMN fi kanneen dubbate jira. Sababa weerara humna addaa poolisii naannoo Soomaalee raayyaa ittisa wayyaanaatiin deeggarame hawaasa nagaa irratti dhiitee bariitee ajjechaa raawwatuutiin walqabate lammiileen Oromoo Keeniyaa bakka maan dheeraa ja'amu irraa buqqa'anii mooyyaalee daangaa qarqararra qubatan gargaarsa homaatuu dhabanii rakkachaa akka jirantu dhagahame. Lammiileen Oromoo Keeniyaa bakka maan dheeraa ja'amu irraa buqqa'an lakkoofsaan nama 300 olitti tilmaamamu.